xurree ilmi Oromoo intalli Oromoo sabni Oromoo irra dhangala'uu danda'uu fi hegeree Oromoo ijaaruu danda'u tolchineerra. Mootummaa abbaa irree roqomte guutummaa Oromiyaa keessatti miti kan lollu. Bakka qaamina dhaafina saannatu beeka sitti nima iddoo dhaqii tumadhu siin jedhetti dhaqii dhukaasii jechuu ni goona nan amana isa raasaa turre hundeen buqqifnaa jedhu. Qomaa rukutatee biyya isaaf dhaadata rakkina saba saafisatu furmaata edii fawwii sabaa guutuudhaaf ifaaja dantaa dhuunfaa isaatiif goonni hin qabu haajaa. Jiraatu goonni tolfatee caasasaa abdachiisee biyyaaf uummatasaa olee bulee shaffiisaan guddatee harkaanfatee qabsan fuulduratti biyyoota nyaattuu dhagaame gaara yaabee hin deemu duubatti. Barnootaan fagaatee jira jedhee duraalatee wal fakkaatee wal diina dhaabbatee yeroo diduu lamni isa barsiisee wal qindeessee lolee wal lolchiisee kaasee teessoo garbanfataa raasee masaraa diinotaa rifaasisee yommuun weeddisee gootummaa keessa bu'u ottoonaa jimsirbii kan hin nyaanne hirbuu goota gootummaa isaa hojiin agarsiisee aadamuun siif malaa kanaaf ansi faarsee Oromoo kammadii jabaatee tilmaan kee jabaadhu jabeessii uumaa waraana kee abdadhu yaayyoo amee goota deessee abbaan biyyaa abbaa ta'uun geessee. Jiraatu qabsoon ijaarame jiraatu laayyoon takka teessa jiraatu warraan hin gahanne jiraatu humna beekumsaasaa jiraatu dandeettii kuusanne jiraatu bilisummaa sabaaf jiraatu goloof hin waaqanne jiraatu biyya gosa bakoo jiraatu jedhees lubbuu kenne jiraatu biyyaan goota nyaati jiraatu sichitti dalagattu jiraatu hoogganee jiraatu biltiin bahee galuu jiraatu tiksaan daangaa biyyaa jiraatu bal'uun mirga sabaa jiraatu furan lakkoo lammii jiraatu goonni beekan gorsee walaala qajeelchuu inni goota jiraatamayyuu ogummaasaa inni biyyaaf oolchuu inni goota jiraatamayyuu hayyuun sabaa kan ta'uu barsiisu inni goota jiraatamayyuu waan danda'uun inni qabsoo tumsuu inni goota jiraatamayyuu qabeenya san kan sabaaf dhaabbatu inni goota jiraatamayyuu beekumsa san kan biyyaaf dirmatu inni goota jiraatamayyuu inni goota jiraatamayyuu eeyyee goota jiraatamayyuu.